laqaa guddataatiin jiru dhufanii nu keessatti argamanii marreegaa sagantaa walaloo ajaa'ibaa tan akka ajaa'ibaatti bi'ooyifana isaanii irraa dhageeffannee kan walitti deebinu ta'a. Isaanii waliin turtii gaarii. Allahu akbar. Ayyee carraan hafannuu keessaniif galatooma ulfaadhaa isiniin jenna. Yaa Ustaazaa Adam, ustaazan keessan kun waan akka ispoortii tana afaan baranne na fakkaata. Silaa waan akka ispoortii tana baratanii suutuma dhabna jalaa jaan hin jettu. Allahu akbar. Akkasii kallattumaan hara sagantaa arra qabannee dhufnetti seenna. Markaza kunuuzu siha arra eeybaa jira. Gurri hoos dhagahee hasaasii halaala. Kobeetoo kaayyadhee ijumaanii laala. Je'eetumaan dhufe qabadhee walaloota akka jaalalaa. Siifi walaleessaa tan qabne misaala. Takbiirtaa dadhabnaan asumatti dhaabeen dhiiseef irraa gala. Allahu akbar. Abshiru. Allahu akbar. Ayyee maasha Allah jenne takbiirtaan oowwitu haga xumuraatti tun hin qabbanoytu ittiin fufa'anis walaloota shaashaa si gootu dhagayaa warreettan diirrabbii barsiiftu adawwiin teessan boo karchallee haaseentu tolfadhaatii taa'aa nurraan rakkatinaa gagammadaa namuu jaafataa zanaa gaggeessaa keenya qaalii nu waliif hubanna naaf ati boodaami ammuma waltaana hanga walalooti yatana fitadhu hamileen qusatina akkam jettan dubbii tanarra waltana. Allahu akbar. Allahu akbar. Abshira waltana. Allahu akbar. Hamile. Dhufeen jira kunnoo fi wala leessa walaloo addaatiin gurra isin buusa dhaggeeffatteen koftu buhaarsaaf barsiisaa shaashaadhaan si godhaa siin bashannansiisaa waan si kofalchiisu anumarra dhiisa gahee teessan bahaa naanaa solfacaasaa qaamaaf qalbii teessan gara koo deebisaa kan dhiiraaf dubartii likkinna caqasa guyyaan har'aan tanaa bar guyyaa eebisaa eebba barattoota onlaayinii keessa markaza imootti kan ture barsiisaa kunoo guyyaa arraa isaanii eebisa huruufaaf qur'aana ijoollee hedduu buusaa tokko lamaa miti yoo himne lakkoofsan baga gammaddanii barataaf barsiisa kana hunda dura nagayaatu dursa kan dhiiraaf dubara akkam nagaa jirtu hedduun isin yaade hunduu jajjabaattu walaloo tana sirraa diimtu yoo dhugaa dubbanne dhaggeeffatteen koftu gaggeessaa keenya qaaliina jalaan dubbattu janne kono ammanu isiniin jirtu. Allahu akbar. Jirra. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahi jaajal kaba durarraa keessummoonni keenyaas kan dhuftan fagoorraa akkasuma ammas argamtan dhihoorraa warri affeeramee dhufe hedduu jira kan affeerraa malee dhuftes guyyaa irraa tolfadhuuti taa'ii hin rifatinarraa walaleessaan musaabsisii matee jira baganna gaan dhuftan kan dhiiraa fi dubraa hin guutamu galmi markazni kun balla dhiira moggaa takkaan karaan kan shamara kan ija ol qabu siin beeyne anarra shurtaa markazaa naan jaanas jira iyyatee gaqqabi aboo shamararra shurtaayyoo si garte teedhumatti walla. Allahu akbar. Yataabbatu. Allahu akbar. Abbaa markaza kanaa maqaa isaa baratee Ustaaz Hafiz Kiraamiyoon dhageenya jette ajaa'iba qabdaanuu na aarsite yaa Ustaaza kashtii bar hedduu naa taate wallaalaa hedduudha diirrabbii barsiifte ansirraa habiibii jaalaltii na qabde silaa Ustaazii ati duraan dhalaa taate hummaan tiyya qaata manguddoo ergite na Ustaaza kana waliin na qaagote. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Kana yaa Ustaaz Adam dhaamsi itti aanu kun dhaamsa hedduu jabaati akka jabeessanii jaanii barattoota hundaanu dhiirtii garii shamara qur'aana dhoorkite warra diin jaallatu meeqa khasaarsite mee fakkeenyaaf mucaan dubaraa takka wanni isiin taate mucaan shamaraa takka wanni isiin taate barsi gaddisiisaa yoo nama arifatte qashlabbuma tokko bar adii gaafate siin jaalladha lubbuu je'eetti dubbate akka nama isiif yaaduu tokkotti fakkaate miskiina dhugaa faateen tummaraatti jaalala gurbaatiin beekaaif wallaalte nyaataa fi dhugaatiin itti goruu dide. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
حمله ni ja'aan gaamma faate ati Dubai jirta yookaan Suudii jirta osoo maallaqa waa xiqqoo ergite mana bareedaan nu jaaratachillee nu bite ni jattiin gaa amma lubbuyyee naa taate sitten erga lubbuu birrii hanga feete. الله أكبر Jetteetti الله ergiti أكبر birrii wayyeessitee jetteetti ergiti birrii wayyeessitee ittiin siif dabala yooniif si hanqate humaanarraa yaadin qaalii kiyya taate nama maalummaa isaa hin beeyne birrii si ergite birrii yeroo dheeraaf baritti laffaate akki itti fidde bara fooqii arabaa massaate eegas booda inni biloo godhafaate eegas booda inni biloo godhafaate imoo sana cufee tan biraa banate nama rifachiifti faateen tun kasaarte katakkaa markazaan beeyin markazallee dhiifte. الله أكبر الله أكبر Haya, الله أكبر isin barattoonni markaza kunuuzu siharra isin barattoonni markaza kanarra na dhageeffadhaa hundi yaa ijoollee dubara yoo isin lakkafan dardarri imorra qaxxituma hottaa ustaazaafis bira. الله أكبر الله أكبر Ustaazuma kanara Ustaaz Hafiz kuni waxaatiidha barammaas dardara akka bichaa dhahee ofa barkararra antanan beeyne egaa ustaazni walleenuu maastara nama sodaachisaa dhaabbina isaatirra anumma baaragee dhiiroo jira. الله أكبر الله أكبر حمله حمله Qur'aana baradhaa kan dhiiraaf akkasii dhaamsaan amma dhaame kana akkatti fayyadamtanii nama hunda amantanii jireenya keessaniif duraan laakiin achuun barbaada. Kanumaafin dhaamsa kana dabarse Qur'aana baradhaa kan dhiiraaf dubartii Qur'aana qara'uun daandii milkiidhaati karaa isaa koyte dhugatti anjoolleen eebbifamte tunarra hedduudhana tolti maasha Allah janne ijoolleen bar ni ifti warreettanas jirtanis yaa dubarti dhaamsa kiyya kana gurraan dhagayaati ustaazaaf barataan nu ijoolleen dhiiraati yoo fuudhuu barbaanne ni laallanna jaarti tan qaraatee beektu quraana rabbiiti isiin diin baratte yoo taates dullatti naanni kaa godhataate hee jaarsasiiti كم جت استاذ في سنة الله أكبر الله أكبر تحت جنان الله أكبر an arra eebbifam ammas na dhagee anaaf seenteeti jirti ta duriin gargari walaloon arraati mirqaaneen barreesse dalagaa jimaati na dhagayaa hundi kan dhiiraaf dubarti diin barachuun salphaa akka durii miti bilbilaan baratta bakkuma jirtutti dur miilaan barbaadda dhiiftee kan keemaati arra rabbi hamdi galanne kan saati qur'aana baradha tiktaaka dhiisaati qur'aana baradha tiktaaka dhiisaati markaza kunuuzu sihaatiif mucaa manaa caayaa haalli yoo tichimees akka siyaasa Itoophiyaa waan markazaan taane agarraan dhiitichaan lafarraa ariyaa akka waan markazni mucaa tana fidee kaayyatee kaariyaa sa'a 24 markaza keessa teessi barakka waardiyyaa sheeyxaanni sodaa sii bar dura ooriyaa jaalaltii markazaa mucaa tana jaalaltii markazaa mucaa tana biratti hogguutu haariya namni kuni eenyu warreetannaan jettan gurraan na dhagaya jabduu akka ferroo amiira takkaffaa faa'iza dhagaya mee mucaa tanarraa maasha Allah jaya الله أكبر ما شاء الله الله أكبر أمير لما فاف صدفا والبرتا دكتور سمية في مصر دا والبرتا أميري أفرفان سميرا دا غرتا جهني سي قدو سنأتوني بيتا خدوران بينس خطو الربرتا إكرام حبيبي في مسلمة خوري مركزوتا إكرام أحمد تقوس لينشا إنيقوتا أميراني في شرطان دا جرتا أدوي تي سنبوناتو الكينياتا دكا دكا غدانو مرديفتا أبو شيرا غنا دا غبطاني غوتو تي سنشيتا الله أكبر الله أكبر تنقوت
akkasi xumura irratti nin dhaammadha dhaamsaa yoo rakkoon jiraatte keeysaan na dubbisaa sagantaa eeybaa qabaannaan aruuza sarpiraayiz godhuu barbaannaan ustaaza walaleessaa musaaqooqaa sirraa kaasaa hiraar tokkon qabu beekisi buhaarsaa yoo isiinit tole keeysumaan dubbisaa awwalalooti yaammaniin xumuraa yerootii jaaggahee hin kutu asbira yoon amma dubbadhe ani kana caalaa nama hedduu tokko dhugaanarra laala isin hifachiisuuf dhiifama hadaraa yoo rakkoon jiraatte keeysaan na bilbilaa arraaf qophiin tiyya guddattee ni geessi bashannanaa wajjiin dhaamsallee dabarsi yeroon tantee dhumtee naan jaan gabaabsi na baruu barbaannan walaleessaa musaabiin na yaaman jiraattonni asi feetumuussa jehi habiibitti aansi qosaa kiyya feenan magaalleen na yaame yoo si je'e dasi maasha allah jehi tartakkanattu fi adawwii bobeeysi وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله